Jilli ministra mumme Dr. Abiy Ahmedin durfamu bakka bota ummata shawalita shawaki balita magala ambo waliso burayu fiolo tawalin magala ambo timariatem. Jila kanan anarufu kanjiran kantiban magala ambo bota rafa badada. Injifannon kormata eduke sabane galme sajiru egere kenyaf onne chimata yeti ufajaran. Bakka bonni hawaasaa kunneen komii yaadaa fi gorsaa qaban hooggantoota kanneeniif dhaamuun irratti mari'atame. Sababni dhukaasa fi takka otoo hin jiraatiin ergama eenyuutiin poolisiin Oromiyaa fi ijoollee keenyan biratti dhufu. Waggaa 150 dararamnee garboomneeti wareegamaan kanatti kan dhufne. Kuni yoo dhugaadha. Aadaa, seenaa, abbaa biyyummaa, abbaa dinagdummaa. Gonfanna ayyoota keenyan jenneet nama miidhuu barbaannetiis miti. Namas miinees hin beekne. Fedhii akkanaas hin qabne. Amantaadhaanis walitti buunee hin beekne. Eenyumaanu. Dhaabbileen hunduu amma tokko ta'eeraa madda marichi sanatti fakkaata. Siyaasa warri siyaasaan adda addaa qircaa'amne tokko ta'aneerraa waan jedhu natti fakkaatan akkan beekutti. Edda kana ta'e inni abbaa jaallate booda filannoodhaan itti adeemu ijoollee keenya isaan daggala jiran. Ministeri muummee Dr. Abiy Ahmed mariin ummata waliin taasifnu sadarkaa qabsoon keenya irra jiru ummata waliin xiinxallee egere keenya ijaaruuf galaanuuf ta'a jedhan. Waan bilchaatu bakka argamee bahuu dandeenya kan jedhu marii bilchaata isinii waafuutan uummata Oromoo hundaaf kan ga'u akka marii abdii qaba gaddi keessan gadda keenya baay'een dhagahamee jira wanti uumamee jiru. Kan irraa dararnee akkaataa kamiin waan jalqabne fagoo geessuu dandeenya kan jedhu immoo marii barbaada. Marii barbaada bilchina barbaada diinonni keenya turtii isaanii keessatti amma danda'amaa ta'e taphachuu danda'anii turan taphatanii nu qoodanii fagoo deemuu danda'anii turan. Nuti jalqabaa tokkummaa keenya eegu lammaffaa tokkummaa sabaaf sablammii keessatti uumamuu dhaqabu akkatti uumnu. Mariyachaa deemuun murteessaa waan ta'eef mariin keenya har'aa isa kaleessaa kan yaadatu isa kaleessaa barumsa kan fudhatu isa boree agarsiisu kan danda'u. Injifannoon akkuma aarsaan dhufe tikfachuunis aarsaa gaafatas jedhan Dr. Abiy. Amma akka Oromiyaatti sadarkaan qabsoo keenya irra ga'ee jiru marii barbaada. Marii bilchaataa barbaada. Marii laphee irraa akka maatiitti mari'atan barbaada. Du'uun aarsaa ta'uun uummata Oromoof haaraa otoo bateeyyuu yeroo kana keessatti sadarkaa kanatti ijoollee keenya dhabuun baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee nama cabsa. Amboo wajjin mari'achuu kan barbaadu akkamittiin qabsoon kun fiixa ba'uu danda'a? Maata qofa tooftaa maali haa fayyadamu? Maata dhiisnu? Kan jedhu bakka yaadni maafatetti yaada sanarraa fudhannee yaada keenyas ni qooddannee gabbisnee bahuudhaaf. Pirezidaantii itti aanan mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa akkumaa tokkummaa keenyaan as geenye hiree keenya boruus tokkummaa keenyaarraatu murteessaa jedhan. Imalli kun ammoo federaalizimii dhugaatiin milkaa'aa deemaa jedhan. Ammas furmaanni biyya kanaa dhugaatti uummanni Oromoos sabaaf sablammii kaanis kan irraa fayyadamuu danda'u sirna federaalizimii dhugaa yoo ijaarre qofadha. Sirna federaalizimiitiin ala karaan biraan jiru. Sirni uummata Oromoo fi saboota biyya kanaa cunqursaa ture si'a dhumaatiif awwaalamee jira kan jedhan obbo Shimallis hojiin faayidaa uummata Oromootti buu tokkoyyuu hojiirraa akkan oolle mirkaneessan. Wanti Oromoon har'a irra ga'ee irraa gadi buusu tokkoyyuu biyya kana keessatti hin raawwatamu. Waan Oromoon amma irra ga'ee irraa kan isa ol ceesisu kan isa ol guddisu malee tokkoyyuu raawwachuu hin dandeenye. Kana keessattoo wal deeggaruu barbaachisa. Wal cinaa dhaabbachuu barbaachisa. Waliif tumsuu barbaachisa. Abdiin keenya kan keenya sun uummata keenya uummanni keenya hin jiru taanaan abdii maalii qaba. Hojiilee misoomaa xiyyeeffannoon hojjetaa jirra. Qaama nageenya uummataa miidhu garuu qorannee seeratti dhiyeessinas jedhan Pirezidaant Shimallis. Kan gocha magaalaa Ambootti raawwatame hundi keenyayyuu gaddineera. Baay'ee gaddine. Poolisii Oromiyaa namoota gochoota raawwatan keessaa namoota seeratti akka dhiyaatan to'ataman jiru kan qoratamaa jiru jira. Kana araarama tokko malee sirreesse. Ministeri raayyaa ittisa biyyaa obbo Lammaa Magarsaa rakkoo keessa keenyaa mariin furree nagaa fi tokkummaa Oromoo ijaarraa jedhan. Hammuma citaan tokko luqqaate manatti nutti dhimmisa malee mana hin fayyisu. Citaan tokko mana keenya keessaa luqqamuu qabu dammaan booddee. Citaan tokko nurraa luqqamuu qabdu.
yodandenye wal sassabu yodandenye wal komachuda wal gorfachuda yonuti tokonta ne romona kamiti tokota kan e bonne isa har wabran sayina Partili Oromo undawalin walubata jirra kuna moto kumma ummata kenyaf buuram. Ujiseena Oromo tike suino jennu kanjira nobolaman, Ethiopia nijarrus kan sabota undaf ulfina kennitu rajadan. Namajesne sena ke sambalesu sena Oromo. Ijolle Oromo ke sa ufte barakanati namajeste badde Oromo salpisum barbaan. Sena Oromo balesum barbaan. Thorban toko saata tu wagga tu kamaturrut wangari Jolen Oromo kesan ufte biya kuanggari ujite debarte lama fi Dr Abiy Ahmed netuntai Oromo kabachis. Kamni Oromia fi nujite dajaru kami yu nagati akadebu umani Oromo gaye sabawa kakabus amanirum yada fi gafle diatan ratti ibsi balang kenname walubanna yada f kalbitin tumuramem.